Wallaahi. Dammoo yoo si tuqe isa irraa akka na tuqxu waan beekuuf ani beekaa dhiise. Nama badaa garuu kan akkasiin mala sii dhahe sun. Si dhaqqabuuf akira akka ati dhaqqabamu nama si yaadu namni akkas siin jedhe sun. Dammoo intin Mubaarakiin jechuun Mubaarakiin maalitti maaliif tuqe beektaa inni na jala dhufee bareeddu baqqaati maraattee jirta naan jedhee naa barreesse. Koomentii. Koomentii jalatti moo. Achuma hoodha dheen tanuma keessa dubartiin sadi nu ulfeessee galee rattee sagalee naa qabde waasaappiin. Amma walii isin araarsuu ree Mubaarak illee. Na araarsi ramadaanni dhufaaraa mi ani araaramuu fedha namaa miti sheexanaanuu araaramuu fedha nama. La Waliin qo'i na araarsi. yoo akka carraa ramadaana asitti ka Dubaay hin dhufu taate buna dhaabdee fi marqa marqitee nyaachiftee tuma bilbilaan isin araarsa Mana isin eega. mana seenuu dide mana koottu jedhe anaayyuu algan na yaame malee manaa miti. Bakka algaa qabate na yaame. Mana seenu jedhe mana seenu mana waan sodaatu san beeka. Ayi nageenya isaatiif feemasiidha akkasuma. Algamatti bakka inni si waametti itti dhayxa homaa rakkoo hin qabu. Marqattee itti dhayxa. Baga dide. Marqadhee waan achitti dhaqe malee manatti mana hin dhufu naan jedhe. Nagarii qabdu. Himuu keessa dhaabataa jiran osoo godhe illee himuu wadde jechuudha. Sila Osoo nama beerii dhallee rakkoo himaani maaganna. maa saafisee ta'an nan Yallaa godha. nama 200 nu hafe dafa jabaadha faamili. Nama 200 isin hafe. Ijoollee tooppiri jedhee hundi isaanii fooloo godha. Nama 200 nu hafe. Yalla habibocha. Hey, Yalla. doktor ati maan dhufne Dubai hin baalla. Maal na argite? Jechuun ka enjoy goota jedheeti. Enjoy. Enjoy. Kootii bareedaa bitatte immoo kana maashaallah. Uffata hin beekta bara hudduu sirraa dhume malee. Hudduun qabu malee uffata hin qaba. Meeqa Jechuun kootiin kun? Kiyya kootiin kun hin bareedu? Hin bareeda wallah. Hin bareedi yoo intaloota arabuma tokko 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 isii godhe qorra. Budaan si nyaate bar bareeddu wallah. Ani karara si kaa'ee ture bar ufii oli gad walam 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 jette malee samoonii ati na jaalatte Ati tan bar shaqqalaanuu si nagartee tolu. nagartee akka dubartii abbaan manaa irraa du'e na gootee na biraa deemte malee an bar karaa ati deemette irra deemuuf qophiidhaan. Mangadii ati naa Ani baaste sin lafa ganne ani taasisu waan si dhiiseef beektaa rakkoo fiduu eegalte. Ani sitti Ani laafnan rakkoo ani ila amma si gasti kan keen dhufa miti. Rabbiin sodaadhu asilii bira naxxaamii waaqa abbaa kiyyaatiin si oge samiin si oge. Baqa namni akka sedhu garaa laafaa beektaa chiggiruu garaa laafa. Ani Lafa yoo namni rakkoo dhufee natti hin danda'u ree nama san Cinqii waan hin dandeenyeef nama amma amma dhufee rakkoo natti gad naqu ignore godha bara. Kamasitti naarre kana si cufa baran. Yoo ati deddeebitee nama rakkoo deddeebi'ee natti hime gastii kiyyallee hin seensisu koomentii nama isaa illee hin dubbisu. Borcii baataa jirta garuu nyaata qannase ishii xiqqoo garaan si itaa jira. Hin ulfoofte mee ol jee. Kanaa wasaka afaan hin banini. Anatu wasaka kottu na lala Dhiisi akka. dhiisi. Dhiisi ka bakka amma dhiifamarra jirta dhiisi. Ol jedhi mee maa si dhiise garaan. Ara namni na Ee achi. Furda dheeraa bee kana qamisii yaada si beeksisuu dide malee. Akka yeroo tokko irraa amma wayyoo jira. Ee samoonni yaadan duutee os. Amma hagam turte osoo dhiira waliin argin. Ji'a 3. Ji'a 3 bichaa moo? Ee. Akkami obsitee ji'a 3 kana teette? Wal loleeraan jechuun wal loleen hin jiru anumatu nama cufeera malee samoonii kana. Ammas hin barbaachifne ree? Amma xiqqoo qorra Dubaayin maafi barbaadu amma. Hin rooballee hin qorrallee. Akka feete habiibi jirtaa gurbaa? Okay, gizee ho'aan si barbaachisaati. Ee. Ee, abashe Araba moo Oromoo jaalalleen kee? Oromoo keessaayyuu Oromoo qawwatte jette walloo. Wallaahi. Maanna walloo. Jaartii isaa tireetu maanna walloo ta'eettu.